Shamarran biyya robaa yoo laaltu fuulli ifaa, keessi jaraa gubate nyaattee yoom taheessifaa. Osoo dhaabbattu oolti tittiin boqonnee lafaa, bariitee dhihuun gartuu waggaan naannahee dhufaa. Mataa gad qabattanii ee akka gabraatitti, isiin biyya yoo jirtu jiraattu akka mootitti, tammaan isii hin genne taa'ii ka'ii dhooggiti. Aayaa rakkoo jaraa quuqaa tahe barnatti. Halkan yoo dheeratillee bariin isaa hin hafu, gaafa rakkoon jabaatu booda isaattuu laafu. Abshiir jajjabee wantoo akkatti ittiin fufu, kaloofte bariin dhufu. Si biyyi kee eessaa daraa rabbaan dubbadha. Kunoo dhaabeettiin haasa'e tan fuudhee ol galennaan diddee akkanumatti deemti. Du'aa'ii godhaafi yaa rabbi. Eessa si maqaan kee maanni? Ayii nama Itoophiyaa keenya, rabbuma takkana nu godhe. Qadaraa du'aa'ii godhaafi warri viidiyoo kana argitan. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Yaa Rabbi, maaluma carraan keenna? Yaa Rabbi, yaa Allah, hundi irra caalan keenna biyya namaa deemnee dalaganna, akkuma nama kamuu jijjiiramnaa jennee manaa baana. Garuu biyya namaa kana keessatti akka itti jiraatu abbama jiraatetu beeka. Wallaahi Rabbiin obboleeyyan keenna kana ka obboleettii teenna tana sagalee isii hunda dhaga'uu dadhabee, wallaahi baay'ee tokko qalbii nama cabsa. Sagalee isii dhaga'uu garaan na dadhabeetiniin silent irraa godhee irraa dubbadhe jechuudha. Qura'aana itti qara'aa jiranii. Akkanatti iyyiti, sagaleen dheeradha, gara daqiiqaa 3ti. Wallaahi rakkoo isiin keessa jirtu rabbumatu uumetu beeka. Walaakin Rabbiin isaanirraa haa jaalatu, obboleeyyan kun fuudhanii qabanii qura'aana itti qara'anii ofitti qabanii. Isin durallee viidiyoon tokko ni jira. Viidiyoo obboleettiin teenya tun haadha ijoollee shaniiti jedhanii, ijoollee biyyaa qabdi. Ijoollee ofii sanan shanan san dhiifteetiniin ijoollee san biraa dhufte dalagachuuf, akkuma nama kamiyyuu jechuudha, dalagadhee of jijjiirattee biraa dhufte. Walaakin biyya namaa kana yeroo dhufanii wanta nama mudatu hin beekanii. Wallaahi Rabbiin rakkatanillee maallaqallee dhaban aafiyaa namaan dhabiin. Wallaahi aafiyaan waan guddaadha. Yoo aafiyaa qabaatte bakka tokko, bakka si dhibe san, bakka si rakkise san dhiiftee bakka biraa jijjiirattee dalagatta. Yoo aafiyaan qabaatini galuunuu ni ulfaata jechuudha. Har'a mucattiin tuni, obboleettiin teenya tun osoo aafiyaa qabaatte tikeetti muranii fi gargaaranii galchanii. Ganaa amma yaala barbaachisti. Wallaahi du'aayii godhaafi warri viidiyoo kana argitanii, abbaa irraa dhaga'u Rabbitu beekaa. Rabbiin fayyaa isii aafiyee xabiiba godhee, akkuma keenya hin dalagadha jettee manaa dhufte malee kanatu na mudata jettee manaa hin baane. Har'a abbaa Rabbiin nama lafse, obboleeyyan kun akka obboleeyyan ofiititti qabanii qura'aana itti qara'anii ofitti qabanii. Namni marti fayyaan nama hin jaalatu. Tari arabni fayyaa isiin dhabnaan ofirraa gad darbite, yookaan akka waan jaanni wayii qabdu, yookaan akka waan siirii itti dalagameeti akka isiin itti qura'aan itti qaranii akka itti iyyitu nama meeqan nama afur. Godhuun godhaa hin jirtu biyya namaa keessa giseen akkana jee ijoollee biyya arabaa qofaan na faama. Wanni isaanii galu ijoollee biyya arabaa qofaaf galti wallaahi. Jirtu akkana dhaabbattu. Akkana haxooytee laaltee bishaadaa siin jetti, kun maali siin jetti laal. Dogoggora xiqqaa tokko, kun maali siin jetti. Dalagaa ni feetamoo hin feetu? Maallaqaan sii kafalaa bar jetti si gubbaa dhaabbattee. Dhalaan akka teetii ta xurii itti dhuftu, ta dhaluu dandeessu, ta ati ta si taate dhaluu dandeessu, ta si dhaluu dandeessu guutuu. Tayyib. Tayyib. Hiriyaa teenya wajjin kofallee taphanne. Biyya teenya keessa hin jirru. Gaafa asii galle hiriyaan teenya sadarkaa mataa ofii qabattee, waan takka hojii mataa ofii qabattee, ilmoo dhadhalti. Nuti ni heerumna yoo jenne maammadoon muka nu daaka. Maallaqa warra irratti ergannu, warri maallaqa muka nu daaka. Akkami jira dalalaan biyya arabaa? Akkami jiraan? Ifa ajjeefna yoo jenne carraa ifa ajjeesuu hin qabnu. Amantiin nutti hin dhiftu. Duutu azaab. Duutu azaab. Ifajjeennaan azaaba irra caalaa seenta. Wallaahi silaa laal. Wallaahi billaahi wallaahi laal. Silaa ifajjeesuu boota azaabni jiraachuu baate ifin ajjeesaan. Silaa ifajjeesuu booda. Silaa Rabbitti amanuu baadhe. Silaa Islaama ta'uu baadhe. Kiristaana ta'ee azaabaa fi jannata beekuu baadhe halaal ibaraa baddaan beekuu baadhe wallaahi ifin ajjeesu. Garuu muslima muslimni abdiin jiraata. Islaamummaa si daangessitu waan garra. Sabriin baay'ata Islaamummaa keessa. Obsa. Obsaan baay'ata Islaamummaa keessa. Na obsina abshir. Ilmi namaa akka fedhu nu godhus Rabbiin akka fedhu nu godhu inshallah. Hawaan akka qofa irraa qabadha Rabbiin akka na miidhu qofan hin beeku. Rabbiin na miidhu inshallah. Wallahi Rabbi na miidhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Khayr inshallah.